Maa ba'allaa raggati fatiyaa itti sooreen. No, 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 no. Namitti kun quufee jira. Wallaahi viidiyoo dalagaa jettee kaatee dalaguu dide. Amma asii baatee dalaguu qabda. Sitti mee jira. Wallahi. Qal'afaadha. Siifin gadhiisa ishee amma habiibi. Yaa inni maar. Naa hundi keessanuu guyyaa afurtu naafe sanbata guddaa dhufaa jiru kana narraa nafina hundi keessanuu koottaa. Tap tap godhu, share, copy link godhu irraa haftina. Koottaati. Guys, kumaanii game qabaa, follow godhadhaanii game isaa akka hordoftanuuf deemtanii tap tap copy link gootuu fi namni as jirtanu namni 920 kun kumaa follow godhaa, game qabaa. Follow godhaanii game isaa gaafa game isaa deemtanii hordoftu viidiyoo isaa duet godhaa fi hundi keenya iyyuu duet si goonaa, viidiyoo illee si dalagnaa, waan nurraa eegamu siif goonaa inshaallah. Hin galle moo adaraa? Hin galle, hin galle. Eessan gala, eessa? Eessa gangalan? Innaan akkamiin bareedeeyyuu galuu dhiisnaan. Waa. Wayinee birrii keenya. Wayinee birraachin. Na maal ta'an jedhi? Doobbii, welcome. Thank you. Akkam nagaa? Doobbii, welcome. Maal jette namitti doobbee dhattee maal godhu? Kuma I don't care. Game qabaatti qabaachuu diasporaati maal barbaadde? Maal barbaadde? Si barbaadeetti. Ayyarii qabuu seenteedha. Tu akkas ta'uu barreessin Gara galchine. baasiin faanti shaabate. Moderator akka faanti shaabate block godhi guyyaa addaati. Oh my goodness. Akkas jedhee viidiyoo si dalaguu kuma. Yaa wallaa dalagi. Akkas Hundi jedhaa keessan dalaga warroonni as ishee. jirtan jechuudha. Nama 940 keessan nafina. Namittiin kun ammoo uffata kana kadeen gaddallee akkana uffattee dhaabatti. Kaleessallee. Fatuun ni naftee dhaartanii qo'ee amma isin. Maaf hafte fatuu? Doobbii Sooree akkatti koo. fiigan boochistee hafte. Eessa deemuuf ture ati? No, an boo'uuf qophaa'aa rabar. Maa bootta lubbuun bu'ii kan bu'e eessa qaqqabe? Maaliif deemti jedheetiin bo'aara kaa? Doobbi. Jedhee afaanii na bahee. Doobbi. Doobbi. Yaa. Yaa. Amma guyyaa qaraa barakinaa dhugdaa, amma game kee irra barakinaa dhuguu qabdi wallaahi. Wallaahi dhugi, veentiin akka viidiyoo naa dalage. Hin daladuu? Fake la barakiinaa fake haayilaandii fake isaa dhiqiiti. Aannan keessan naqii kazaa dhugiiti akka nama gaggabee taata. Hin kaata, achi yoo ol kaatu game kumaa geera sa'aatii meeqatti jetta. No, no, no. Dammoo laal. Qenni qenni jedhiiti uffata kan ofirraa baasi, ka kanarra kun xiqqaan hin jira miti, xiqqaa godhadhuuti. Garaa kan kee mul'isaan, dhura kan kee mul'isaa, sirra fataanu jedhe. Isan bareeda. Malee kun bar Handhuurri kee hagubatu baddaa abbo. waan deemtu fakkaata bar. Gara baddaa ol baate. Handhuura mul'isaa ammaa iyyee. Gorsa gaarii. Ani amma waan airportii deemaa jirtu seeda duwwaadha borsa. Ee gaddallee akkana shaantaa qabatte. Mee ol qabmi shaantaa sana. Wallahi. Ta'e ijoollee mana madaam ittiin boochisti, yeroo baay'inaan gadi bu'e shaantu harkifattee dhuftee walakkaa teessi, ijoollee mana madaam garaa laafu bo'u bakka commentii jalatti. Seedu wallahi rifadhe, achi bakka dhugta jedhan dhugama deemuuf taati jedheeti. Airportii nama deemaa jiru fakkaatti beektaa. Amnaa kanaaf hunda keessanuu ayyaanni isinitti hin qabu fataa jedha. Muudii isii jalaa tapha laashaa bar namni yoo seenu ijoollee dhiiraa hin Ati yoon jaallattu. follow kiyya deebiste namticha ol qajeelchee biraa qajeelu. Si deebisa sanii deebisa. ፎቶ ላክልኝ ብዥ ይላል screenshot። Block godhuu qabaayyuu እሺ ፎቶ ልክልሻለሁ የኔ ማር። ለአንቺ ካላኩልሽ ለማን ነው የምልከው? ላክልኝ። Shaladhu amma nama maraa deemu. Amma sitti ergaata. Moshlaaqa. Sariidhaan ijoolleen keenni marti keessanuu nafina rabbii jedha, rabbiin isin qabe. Walaamoo wajjin taphataara, walaamoon na tumuuf deemti wallaahi billaa Aduu walaamoon mataan keetu walaamoodha, maaltu Oromoo si godhe deemu. No, naan waa kadheedha gara Oromoon na guddifachaa na fudhatte. Dhaal waan isin jedhu walaamoodhaan mo'atamee jennaan wallaahi maqaa isin bada. Rabbiin dhugaa isin jedha jechuudha. Tokko Lama nu keessan bada nafina. walaamoodhaan Oromoo miti jettee isiniin. Abu namitti kana afaan isii cuqqaadha. Abu narraa baas batee haadha akka dubbadduun na beeda. Paanti si habaddu. Hundi keessanuu viidiyoo naa dalagaa. Guyyaa afurtu naaf ollaa sanbata dhufu jiru kana. Kanaaf fataa naa jedhaa, hundi keessanuu sin jaaladha. Guyyaa gaarii Bakka isin ishee deemi. Ciao. Alqaasha. Asuma jira? Oh, deeme. Sooree maal dubbanne sooreen? Busy busy dha. Busy. Dalagaarra waan jirtuuf gurraan dhaggeeffataa commentii goota. Ajaa'iba! Ati onnee teenna tana itti taphattee qoo'ifatu. Wallaahi miskiina, ijoollee mana madaami ijoollee garaa laaftuu jechuudha argattee. Boochisti asirra teesse. Yoo walii yaadne maal qaba garuu? Anamma baxaam irrifadhe dhugama. Haqqiin Rabbi. Jaraa sin qabu, sin dhiisu Fatiyaa. Haqqii ijoollee qimamoota mana madaamii sin dhiisu. ምን አረኳቸው የኔ ማሮች? Kanatti siif garaa sii laafanii, ati dhuguma si'anii jarrifatuun bakka an galuu fi an akkana ta'e yeroo ati jettu dhugaa si'anii, ijoolleen sii bo'anii mimmaan dhugaa namni dhiiga bohanii si wajjiniin, ati nana feessattan gala, yooman nan gala jedhe jettee dhufte, ati maal raggaxamuu qabda. Ani waan na ajaa'ibe keessa mana kana achi deemti, as deemti, mana kana kitchenii nyaata keessa godhattu sanillee san hunda gattee yoo deemtu garaan kee hagam jabaatee በጣም ተሰማኤ ture beektaa. Mee raggaxnee galchine itti sooreen. Giddiin galchina osoo isin iyyitu. Alla rabbii kiyya. Har'a booda boo'ichi afeera itti ijoolleen. Boo'inaa, wallaahi hin boo'inaa amma booda. Ayi, Jamiilaan faanoo kan viidiyoo argitee boossee dhufte. Ayi. Jamuu. Jamu airportii eegaa arti yoo Laayii dhufaa jirti dhugumaan. Hin hafte. Hin fakkaatu jamu. Wallaahi. Kunoo shanxaan qophaa'ee. Ani halkan kanaan airportiin deemu, Fatuu ganama kootu. Fatuu. Hin galu jettee. Hin galu jettee. Halkan kanaan hin deemin, ati ganama kootu. Hangalaan jiru kijibaaraa. Ay, waan meeqa qopheessinee amma akkamitti hafti, maqaa nu balleessiti. Ajaa'iba. Diiduu ana akkasin na boochistee hafti, ijoolleen kiyya maal taate, immaa maal taate naan jette. Isan jedhee baranuu kanaaf ol si galchee barratis kottuutiin falmadhu, nutis sixootaa binne itti falmataa irraa kunoo. Sixootaan deebisti? Ayi, deebisuu qabdi malee maal haftee. Imimmaan kiyya akkamin naa deebistire? Ani garuu ija kiyyaa argu jechuudha uffattee deemta. Boottee si deebisuu qabdi. Isaan kiccee. Wallaahi na boochistee bara ani hadhayyuu hamadheeni. Arsittiin beeytaa doobbi. Boo'aa osoo argitee bannaa fatuun garaa na nyaatte naan jette. I know. Ani gameii biteen beeku, fatuun baay'ee garaa na nyaatte, maal godha naan jette. Anoo accountiin kee deactivate ta'eeti jala taa'ee onnoodhaa ture. Tap tap godhaa ture dhugaa Ani rabbi. Tap tapii jettamo, waan takkaa dhungachuu jettamo, Accountiin kee booyuu dalagutti jettamo hin yoo jiru. isiin boottu. Giftii na ugguraniiran. Fatuu maaliin shaantaa sosochoosuun bakka garaa namaan balleessinati. Ah, kanaas bar shaanxaan kan gurguramuuf deemaa bar. Mee wallahi dammoo garanaaf garana oofti maa gurgurta? Ah, waan na ajaa'ibe caammallee godhatteerti manuma keessatti. Uffata illee qophootte airportii. Shaanxaa Maal jechuu qoyi? Shaanxaan gurguramaa jira, 2500 bitee 1000tti gurguraa jira bakka. Qoy, shaanxaa amma bittee dhuftee kan ittiin deemtu. Laala, kun duraanuu bitameera, shaanxaa saddeeti bar. Okay. Wallaahi. Practice godhaatti ka gaafa airportii gabbuute akkatti deemtu bakka fashion show. Nama hedduu itti ba'ee ilaalaami. Maal? Siiduu dhugumaanii Nama hedduu naftee. dhufee si simataami fatuu koo sanii fi practice godhaartaa deddeemsa achi deemaas deebi'uu, boorsaa oofuu, gaafa akkan airportii deemu akkana uffadha jettee ilaalaartaa uffata. Eh, Ah, akkas jedhi kaa. Amma shimpitti deemee dhufuuf haasaa. Hanga eessa deemee dhufutti? Boorsaa lafa kaa'e kaashii. Garuu mana isiitii ka akkanatti ona ta'e kun. Ay. Wallaahi dhugumaan mana Ammannu isiitii. garaa na nyaate. An TikTokii irraa yoo isii dhabe akkam taanam? Ay. Hin dhabde, ani TikTokii irraa dhabdaniif yaaddoo. Please, onnoo data guunuuf yoo hin qabaannillee. Akkasi sooree koo. Siiduu. Manni kan sii miti, manni kan hiriyaa siiti. Kan eenyuuti mannichi kun? Manni kan hiriyaa siiti, kunoo kan isheeti. Maqaan sii Jamiilaadha, akkuma kan kee dumbusheedha. Wallaahi. Wallaahi. Isii bira jirti jechuudha. Akkas taanaan hin galte jechuudha mucattiin kun. Yaa. Wallaahi akka nun dhayne nun godhinaa, nutti hima. Wayyee. Jamiilaa bareedduu itti sooreen. Jamoo. ወዬ ፍቅር። እንዴት ነሽ? ናይል ያስወደቀችው እኮ። Abshir, abshir. Akkamati? Jirtu. Rabbee arii malee rabbee dhiitii mana kokkee qabii gadi baasi malee haa tokko rakkoo hamaa keessa jirra. Galtiin sodaatinaa ishee. Obsa fixannee irra jamu. Wallaahi hin galtii dhugumaan jedhamu. Laa wallaahi hin galti ilaalaan sodaatinaa. Ajandaadhaaf malee qoosumaaf. Qoosumaaf nama kolfisiisuudhaaf malee. Halkan akka hin dhufne, halkan akka hin dhufne. Laala hin galti abshira. Hin beeknu gaammallee tikkeettiin ilaaltee muratta ammallee ganaadha. Hin muramneemi. Bararaan achi akkam yeroo baay'ee halkanii moo guyyaadha? Yeroo baay'ee halkanii, halkan keessaa sa'aatii 8 fa'a. Halkan sa'aatii 8 eenyutu eegaan? Jechuun nu bira halkan keessaa sa'a 8 achi fa'aa airportii fa'aa yeroo gaanu biyyaans sa'aatii 11 fa'aatti ka'a. 10 fa'itti ka'a planeiin. Achiin ganama gahuu, ganama immoo deemtanii fuuchuun dadhabdanu yaanii namnummaan fuuchuun dadhabu ganama. Sa'a 1, 2 akkas, 3 akkas. Jarri mubeen amma dheengadda akkasitti galanii sa'a 8tti ol seenanii ganama sa'aatii 11 fajirii bararaan jedhe planeiin ka'e. Guyyaa gahan kaa akkas taanaan. Yaa. Sa'a 2. Guyyaa taanaan rakkoon.